biyya yaa ijoollee teenya biyya ormaa jirtan biyyoota arabaa keessa facaatanii jirtan qilleensa hin tolle miidiyaan dhageenya nagaya sinitti haa ta'u ijoollee teenya qaalii isiniif yaaddoyne isiniif kadhannaa akka hamtuun sin hin xuuyne osoo biyya qabnuu akka waan hin qabne biyya ormaa keessa addaan faffagaanne akka callee cittee addaan faffacaane jirtu ijoollee teenya Saudi Arabiyaa ammas ijoollee Yaman ammallee Sooriyaa ammas ijoollee Dubaay Qatarii fi Oomaan jirtu ijoollee Kuwait Bahreeniif Joordaan ammas ijoollee Iraaq Filistiiniif Lubnaan biyya ormaa keessa faffacaanee jirra rabbiin sin haatiisu balaa ammaatirraa yaa rabbi yaa Allah yaa mootii olaane jabeenyaaf guddina keetiin si kadhanne ijoollee teenya hamtuun takka kan arganne biyya ammaatti akka nu jalaan rakkanne biyyarraa ani achiin hafuun fafaa waan qalbii nu cabsu nutti hin kaasin lafaa ijoolleen biyya arabaa keessa jiraatanii jaalatanii miti kan biyyaa bahanii mana maadaamiitti osoo rakkatanii ramadaanallee osoo dhaabbatanii hojii hojjetanii fanxoo irratti cobxoo akkan taane nurraa ilaahii amaanaa si kennannee jirra yaa rabbi ijoollee teenya nuutii si hadaraa mee ol fuudhaa harka du'aa'ii kadhannaa jiini ramadaanaa mee doosee galfannaa hundumti keessanuu warri as jirtanii ramadaana kana akka sirri jabaattanii jiini ramadaanaa mee doosee galfanna yaadaa muraanni kee eesiifaa guutamtu dooseen tee barana ol haa fuudhamtu bakka dhibee teetii kan siin beeyne namni wal'aanamtu maleen behin ramadaana kana sirraa haa guutamtu dhabaa dhibeen hundi sirraa haa fuudhamtu rakkinni kan keessum bakki si nyaattu tan halkan qixxeellee hirribaa si kaaftu ramadaana kana fala haa argattu du'aa'iin tan teessuun siifaa qeebalamtu mee bakkuma jirtu aamiin je'i martu bakkattii dhibee teetan siin beeyne namni wal'aanamtu maleen dabrin ramadaanni kan dhibdee himattu aafiyaa gaarii kan singilummaan gubatte haadha manaa gaarii Ustaaz Umar keenyattis yaa rabbi nuu laalii Ustaaz Finfinneefis lammaffaa dabalii bakki tun hin dhagahamne. Allahu Akbar akka gaariitti dhagahamee hima. Allahu Akbar. Ispoonsara teenya maqaa kaasa amma ittiin dhangalaasa dhangaa akka dammaa nan dhufe gaanan yaamame bar yaamichi kabajaadha tanarra na yaamte giiftii Wallaggaati ispoonsarri arraadhaa ispoonsara naaf taate muuminaan markaza tawfiiqirraa yaamicha isii owwaachuudhaaf anillee nan dhufe fiigaa qashti qoshummee je'eetiin adawwii isiirra fiigaamee sirritti gammachiiseen dibbirtiillee irraa diigaa jabduu markazu tawfiiq yaa toltuu haalaaf amalaa ispoonsara teenya yaa muuminaa arra kabajaatu siif malaa ispoonsara teenya giiftii Wallaggaa arra kabajaatu siif mala markaza tawfiiqiin keessatti argamna kana wallahi Allahu Akbar markazu tawfiiqiin keessatti argamna keessummoota hundaan anaa dhufu jenna markazu tawfiiq bar markaza jaalalaa kan bareedinni isaatuu si fuudhu halaalaa ustaaz Abuu Ikrimaa ustaaza miidhagaa fuula isaanii laallaan barni garta dhangaa jaalalli isaanii bar hin qabu daangaa ustaaz Abuu Ikrimaa ustaaza bareedaa waa'ee keessan kaafnaan hundaatu gammadaa naa taatanii jirtan yaa ustaaz Abuu Ikrimaa an jaalalatee sammaal je'eetin himaa jaalala ustaaz Abuu Ikrimaatu na qaben jettanii ustaaz Ahmaddiin irraan barqabame anii jaalalli ustaaz Abuu Ikrimaa kan na qabde qaataa yaa haadha Ikrimaa waynatti hinaafta bar wannin jaaladheef isaantu obsa qabaa markaza tawfiiqiin gadhaaban ajabaa dhaloota barsiisuuf bar boqonnaa malee kanaaf jaalalli isaanii natti daddabalee abbaa Ikrimaarraa kan qabame qaataa yaa haadha Ikrimaa waynatti hinaafta Allahu Akbar Allahu Akbar eebbifamtuun teenya guyyaa arraa
maqaan isii obsinaani rabbii tolche carraa eebbifamtuun teenya guyyaa arraa maqaan obsinaani rabbii tolche carraa akkana naan je'an bar obsinaan tuni dhugumaan jabaattee markazu tawfiiqitti dhugaa tattaafatte amaanaa baadhatte amaanaa qur'aanaa bar obsinaan dhugumaan baadhatte amaanaa bar obsinaan tuni ganda biraan beeytu teessoon sii qur'aanaa bar hin dheeyxu ganda chaatii fi jinjanaa ganda tiiktookii fi ganda miseenjaraa ganda mashaqqaa san humaan beeytu karaa bar maammadoo hedduu bilookiitti guurtee arra obsinaan teenya kunoo geeba fuutee akkana naan jettee ispoonsara taatee giiftii warra wallaggaa hadiyyaa natti kennite kunoo laalaa argaa ammas eebbifamtuun teenya tan huruufa xumurte maqaan sii firdawsii waynuma faayamte ramadaana keessa kunoo nuuf gammadde maashaa Allah firdawsii baga irra aante kongiraachuleeshin baga nuuf gammadde baga nuuf gammaddan ijoollee teenya qashtii gammachuu keessaniif dhufe namni marti obsinaaniif firdawsii isiniif jecha dhufnee mana guunne nuti obsinaaniif firdawsiin ijoolleen qaqqashtiidha ijoolleen hafteen qaban qashti qushummeedha maalumaaf bareecha dhiiroo ijoollee tanaa koosmootiksiidhaa fi meekaappiin sehinaa fuula isaaniirraa bar kan akkanattiifu fuula isaaniirraa bar akkanattiifu coba qur'aanaati bar kan irraatiifu walleenuu ijoolleen sun leeylii salaatanii bareedina obsinaanii fi firdawsii ilaalanii faaxeewwan hedduutu itti hinaafanii antiyyaa argeen beeku rabbiin na sattaree awwaa argeen beeku rabbiin na sattaree yaa gaggeessaa ati wayna shakkitaare amiironni markazaa hundumti keessanuu Allahu akbar akkana hin shakku akkana amiironni markaza tawfiiq hundumti keessanuu galatoomaa ulfaadhaa onnee keessa jirtanuu urjiiwwan markaza tawfiiq hundumti keessanii galatoomaa ulfaadhaa onnee keessa jirtanii kana je'een arraaf asitti dhaabbadhaa rahmata ilaahii keessa naa jiraadhaa khayrii ramadaanaa hundumaa argadhaa waan hin dogongores dhiifama naa godhaa wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu